Isaan amrii Rabbii tiifachuu dinnaan khasiruu anfusahum wa khasiru dunyaa wal aakhira. Lubbuu isaaniitiif illee halaakamaniit duniyaa fi aakhiraa illee dhaban. Qaraabatihim bi rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Nabii Rabbii dhiyoo tahuudhaa wajjin ilmi abbaan deema nyaateef ilma afaan hin mi'aawan jetti Oromoon. Goggoydee fi lafa goggoyde gara jiraachisuudhaatti nabiyyi ergame nabi Muhammad alayhi salaatu. Amantiin Islaamaalleen amantii akkasiiti. Amantaa yoo duraan wal jibban isiidhaa walit dhufnaan isiirra wal jaalatanii amantiin Islaamaa. Ummanni ammaan dura dachiirra ture ummata gosa gosa bahee wal nyaatu turan. Lammaa ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wa Rabbal Izzaan nabi Muhammad itti erginaan duuba jallinarraa gara qaceellootti jibbannarraa gama jaalalaatti jijjiireef Rabbiin. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبائي في الله، فإن خطبتنا اليوم يدور مع حديث احفظ الله يحفظك. حديثني خطبان كينيا متى سارة amrii Rabbii tiiyfadhu hadiisa juu wajjiin haasawa. Rabbiin si tiiysa hanga ganda duniyaa jirtu, ati ajaja Rabbii keetii tiiyfadhu hadiisa juu wajjii haasawa. Rasulli alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko mucaa xiqqishaa dhaa wajjiin deemee ilma adeera isaa, yaa gulaamu ihfazillaaha yaxfazka, yaa mucaa Rabbi tiiyfadhu, Rabbiin si tiiysaa, tajiduhu amaamaka, fuulduree keeti garta, yoo ati ajaja Rabbii tiiyfatte sii ta'uusaa Rabbii if dura gartaa je'eeni. Hadiisa kanaa wajjiin haasawaarraa hadiin khutbaan keenya. Cibaadallah, gabrootan Rabbi, i'lamuu antum abnaa'u man hafizahu Allah fahfazahu. Yaa obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, isin na ilmaan nama abbootiin isaanii Rabbii isaanii tiiyfatee Rabbiilleen isaan tiiyseeti jechuu beekaa. Wa antum abnaa'u man wazza'a al-hidaayata ala al-caalam. Ilmaan namaa addunyaa tanaaf qaceelfama kannee jechuu hiyyaayi hin irraanfatina. Wa rasuulukumul kariimu alayhi salaatu wassalaam, ergamaan keenya nabi Muhammad, munqidhul insaaniyyaa min ad-dalaali ila al-hidaaya. Nama jallina keeysaa gara ifa iimaanaatti aalama kana baasu nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wa min al-kharaabi ila al-umraan. Qalbii goggoydee fi lafa goggoyde gara jiraachisuudhaatti nabiyyi ergame nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Amantiin Islaamaalleen amantii akkasiiti. Wa min al-faqri ila al-ghina. Amantii yoo duraan isii qabe namni duraan hiyyumaan jiru isii qabannaan Rabbiin jireenya isii irraa jijjiiru. Wa min al-bughdi ila al-hubbi. Amantaa yoo duraan wal jibban isiidhaa walit dhufnaan isiirra wal jaalatanii amantiin Islaamaa. Kaanat al-bashariyatu daa'i'atan taa'ihatan daalla laa taariikha lahaa walaa hadaara. Ummanni ammaan dura dachii irra ture ummata seenaalleen aadaan isaanii akkasuma duudhaadhaa fi amantii hin qabne turan. Ummanni ammaan dura qarooman ummata hin qabne turan, ummata gosa gosa bahee wal nyaatu turan. لما بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم، رب العزان نبي محمد اترجنان duuba jallinarraa gara qaceellootti jibbannarraa gama jaalalaatti jijjiireef Rabbiin. Awsii fi Khazraj ja'aniif gosti takka Madiinaa keessa jirti. Osoo Nabiyyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam Madiinatti hin ergamin dura gosa gosaan wal fixanii waggaa 300 fi waa dura sanyii lafarraa wal fixaa turan. Yoggaa kana Rabbiin واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. Ji'ee ummata kana ni'imaa irra himate. Yaa gabroottan Rabbii, amantii tana qabadhaa, tokkummaa jabeeysaa ji'eeti. Mee yaadadhaa akka dur keessa turtan, isinii dur xilaataa ka wal jibbu, amanti sababa amantaadhaatiin Rabbiin wal isin jaalachiisee ji'eeni duuba. حينها بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم. Yoggaa kana Rabbiin Nabi Muhammad itti ergee, حاملا الحقيقة, waan amaanaa samii fi dachiin barbaaddu san ba'ateeti dhufe Nabi Muhammad. Eenyuuf? لمن يبحث عن الحقيقة, nama dhugaa barbaaduuf ba'atee dhufeen. ولمن يريد الهداية, warra qalbiin isaanii qaceelloo barbaadduuf ba'atee amaanaa tanaan dhufeef. ولمن يلتمس النور, nama ifaa imaanaa qabsiifatuu fadhuufi ba'atee dhufeef. فصرفت قوم عن النور الذي بعث به محمد صلى الله عليه وسلم. Asumatti yoggaa inni amaanaa guddoo tana baatee dhuf, warri gari ifaa kana qabsiifachuu didan. Laashee'a qalbiin isaanii irraa garagalfamte, akka nama ba'aa biraatiin deemutti Nabiyyallaa Muhammad laaluu turan. إلا لأنهم لا يستاءون النور, ifaa kana ifaadha je'anii qalbiin isaanii fudhachuufi didde. Qalbiin teenya ifa iimaanaa kanaan ifti jechuudha fudhachuu didde. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. Ummata san Rabbiitu khayrii osoo Rabbiin isaan keessa beeke fedhe hin dhageessisaa. Rabbiitu isaaniin hin fedhini, qaceelloo hidaayaa tana hin fedhiniini duba. Maaliif jennaan, qalbii isaanii haqa arkuurraa duuchi, ija isaaniillee duuchi. Yoggaa kana فصمت آذانهم. الله إله إلا الله, kalimaan لا إله إلا الله tu wal nama jaalachiifti, amrii Rabbiin nama tiifachiifti jechuu tana fahamuu dadhaban. لا إله إلا الله n jecha dhib isaanii dhiphisu, ka jireenya isaanii rakkisu ta'uudha harkan duuba. Nu gobroomsiti jechuu yaadan isaan, لكنه لا إله إلا الله محمد رسول الله jechuun منقذ من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. Nama gabbaruurra, jinnii gabbaruurra, namni nama sodaachuurra Rabbii tokkicha isa uume malee akkan sodaachifne nama taasifti haqiiqaan لا إله إلا الله yoo namaa galte duuba. مع ذلك أبو جهل وأبو لهب, أبو جهل في أبو جهل أبو لهب فان أدير النبي محمد عليه الصلاة والسلام، وأبو طالب، أبو طالب فان manguddoo قريشي gurguddoo, مع قرابتهم بالنبي عليه الصلاة والسلام, isaan nabitti aanuu isaaniitii wajjin kan warra rasuulaa, لما لم يحفظوا الله, isaan amrii Rabbii tiifachuu dinnaan, خسروا أنفسهم وخسروا الدنيا والآخرة. Lubbuu isaaniitiif illee halaakamaniit duniyaa fi aakiraa illee dhaban. مع قرابتهم برسول الله صلى الله عليه وسلم, nabii Rabbii dhiyoo ta'uudhaa wajjin. Ilmi abbaan deema nyaateef ilma afaan hin mi'aawan jetti Oromoon. ويأتي hidaayaan Rabbii qaceelloo hasaba namaatiin namaan kennam, bifaa fi sanyii guddinaan namaan kennam, nama ifni qalbiinsaa imaana barbaaduuf kennamti. Bakka tanatti gurguddaan Qureeshiidhaa kufe, fatanaa kufan jechuudha. Maaliif? Bakka teenyuun nu dhufti jechuu yaadan. Qaceelloon maa bakka teenyuun nutti hin dhufne, yookaan ukka nuti feenurraa ammaan taane jechuu yaadan. Ilaalcha nuti feenu jalaa yoo dhufte malee hin fudhannu amantii miskiinni keessa jiru jechuu yaadan. Waggaa kana ويأتي بلال من أرض الحبشة. Bilaal qaamni gurraachaa kasilaa innilleen gabra biyya Habashaarraa ka'ee dhaqe. وهو مولى, isaa gabraa ka'ee achi dhufe duuba. وهو أسود اللون, bifti isaalleen gurraacha. فيستجيب للا إله إلا الله محمد رسول الله jecha kanaaf owwaate duba. لا إله إلا الله محمد رسول الله jechuu haqiiqaa waan kalimaan tun namarraa feetuufi gabroome. Bilaal gabrummaa namaa ni dide. Aha, edaane wanni gabroomaniif لا إله إلا الله tana fudhatan malee namaaf hin gabrooman jechuu hubate. ويحفظ الله فيحفظ, inni amrii Rabbii tiifatee Bilaal, Rabbiilleen isa tiise. Gabroota diddiimaa gurguddaa sanyii Qureeshiitiif gabra tahurra Rabbiif gabra tahuudhatti Bilaal baase. Fayahfazuhu mawlaahu subhaanahu wa ta'aalaa wa yukhrijuhu min karbi ta'ziim. Inni laa ilaaha illallah dhugaan fudhannaan, ibaadaa Rabbii likki goonaan, gabrummaa namaarraa namni isa cinquurraa Bilaal baaseet gama Rabbii gabroomuudhaatti isachi fide duuba Bilaal. Maal godhe? Mu'azzina aalamaa tokkoffaadha godhe, nama sagalee azaanaatiif fuula dachii kanarraa kalimaa laa ilaaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar je'ee nama Ka'abaa gubba bahee azaanu tahe duba. Beeynamaa Qureeshiin, sayyidoonni Qureeshiidha asuma jala osoo isaan tattaa'anuu duuba. ويأتي سلمان الفارسي من أرض الفارس، biyya Iraan irraa Salmaan Ulfaarisii namni jaaniin kaa'ee dhufe. فينقاد لها، kalimaa tana gurmurra kaayateeti owwaateef laa ilaaha illallah ajaja isiin itti kennitu fudhate. Laa ilaaha illallah jechuun kalimaa tokkummaadhaati. Kalimaa jaalalaati. Rabbiif namaaf gabroomurraa gama Rabbii gabroomuudhaatti, tokkummaa jidduu obboleeyyaniitti uumuudhaatti, jaalala jidduu obboleeyyaniitti uumuudhaa tana fudhatte. Haqiiqaan laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah jechuun namni galteef jechuudha. Yoggaa kana Salmaan Ulfaarisiin dhufee kalimaa tana maan fudhatin. ويأتي صهيب الروم من أرض الفارس، من أرض الروم. صهيب الروم جاني بيا طاليان الرا خأي أتشي فيذعن لها ويصبح عن جماعة محمد صلى الله عليه وسلم. Tuuta yookaan paartii Nabi Muhammad deeggartu warra laa ilaaha illallah fudhatturraa tahe. صهيب الرومين. وهداية الله عز وجل أمة الإسلام لا تعطى للناس على مناسبهم. Qaceelloon Rabbiin qalbii mu'mintootaatii kennitun sadarkaa gosaatii fi qabeenyaatiin namaaf hin kennamtu. ولا على أحسابهم، hasaba dhalootaa laalamtee namaa hin kennamtu hidaayaan Rabbi. وأموالهم، qabeenya Rabbii laa qabeenya abbaan qabu laalamtee qaceelloon namaaf hin kennamtu, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. وإنما هداية الله ونور الله يعطيها من يشاء ممن يستحقها ويحرص عليها. Qaceelloo Rabbiin kan namaa kennu nama qaceelloo tana barbaadu, nama isii haqa godhatu, akkasuma akkamittiin qaceelloo tana kara ifa iimaanaa kana gaya, Rabbiif akkamittiin owwaadha je'ee nama qalbiidhaan barbaaduuf kenname. Tattaafatee Habashaarraa laffa'ee gabra tahee bitamee biyya Makkaa dhaqe. Iraan irraa gabra tahee ichi dhaqe. Xaaliyaan irraa ichi dhaqe. Kalimaa dhugaa ichi garraan gabrummaa isaanii tanamaa lafa dhiisanii tarabbii lafaa fuudhan. Achitti sayyida ummataa tahan duuba jarri kun. Beeynamaa warri sayyidoota beekan kara biraa kuti Abuu Jahal faan. Abul Hakam jaaniin Abuu Jahal abbaa murtiidhaa, nama kalimaa murtii keessatti dhugaa dubbatu. Hayyuu zamana sanii jaama. Kufeetii inni Bilaal faan fatanaa baan laa ilaaha illallah keessatti. أمة الإسلام، فأهل الكهف يوما أن لم يجدوا هداية الله التي يحفظ الله بها العبد في القصور خرجوا يلتمسون الهداية. Achiin dura ummata Muhammad kanaan dura أصحاب الكهف jaanii dargaggoon takka jirti. Kan Rabbiin suuraa guutuu sababaa isaanii buuse. Suuratul Kahf je'ee kan Rabbiin maqaa isaanii isaanirraa qare. Ka'aniiti hidaayaa, qaceelloo iimaanaa tana, tokkichummaa Rabbii barbaadan. Shabaabni hanga tokko lafaa kaanaan fooqiilee mootummaadhaatii fi jireenya isaanii gaggaarii keessatti qaceelloo Rabbii dhaban. ورفعوا أكفهم، achitti jiruu qananii jiran, mootummaa aangoodha qaba jarrisan. Masaraa mootummaa keessa isaanii jiru, hidaayaa Rabbii, qaceelloo Rabbii as keessa jiraachuu dhabuusii dhaban duuba. Yoggaa kana laalanii harka ol fuudhanii. فقال رب العزة والجلال قائلا أنهم، رب إسان سنرى يقاك ركية، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. درققون سن إسان سن درققون آجي آمنوا بربهم، ربي isaanitti amanan. Kanuma biyya akka tokkoo keessa jiran, mootummaan isaan keessa jiran illee qabeenyaan karraa haa jiran, aangoo haa qabanii, qaceelloo Rabbii dhaban duubachi keessatti. Isaan Rabbii barbaannaan Rabbiin karaa qaceelloodhaatti isaan qaceelchee وزدناهم هدى، gubbaadhaan qalbii isaanii ta duraanuu ifa imaanaa barbaadu gubbaan nutis daballee bi'a. فإلى أين ذهبوا؟ Jarri kun garam yaa'an? Namni bikki barbaadu masaraa mootummaati. Aangoo dhagga'uu fi qabeenya harkatu barbaada. Isaan garuu masaraa mootummaa keessa jiran dhiisaniit. Qabeenya keessa jiranii dhiisanii zahabuu ilal kahfi fil jabali. Gara goda gaara keessa jiruu deeman. Falammaa dakhalu al-ghaara wajaduu hidaayata Allaahi hunaak. Kaanii goda nayman. Goda keessatti qaceelloo Rabbiichi arkan. Wa'alima Allaahu azza wa jalla annahum yuriiduunahaa. Rabbiilleen ni beekeef isaan kun qaceelloo barbaada deeman jechuu Rabbiin ni beekeef. Falammaa hafidhu Allaaha wa kharajuu alaa hidaayati Allaah hafidhahum Allaahu fil ghaari naa'imuuna. Isaan qaceelloo barbaadaaf qabeenyaa fi raahaa keessa jiran dhiisanii qalbiidhaan Rabbii isaanii arkachuudhaaf yaanaan Rabbiilleen isaan tiiseet goda san keessa naymanii rafan isaanii rafu jiru. Walabithuu fi kahfihim 300 siniina wazdaaduu tis'aa jee Rabbiin goda san keessa amata 300 ta'anii yaa Rabbi. Ka biyyeen isaan hin tuqin rafan ummanni kun. Ichit numaahu ammallee achumatti itti cufamee godni sun goda san keessatti rafu jiran isaan sun jechuudha. Hanga guyyaa qiyaamaatti ichumarraa ka'an. Innahum fitiya dargaggoo ifa iimaanaa barbaaddu jechuudha. Qaceelloon dhugaadhaa eessa jirti je'ee namni aqliidhaan hidaayatallaahi ifaa Rabbii ifaa Rabbii Nabi Muhammadiin erge kana barbaaduu isarra jiraata.